Wassalaamu ala rasuulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Daawwattoota keenya fi hordoftoota Burhaan Miidiyaadha. Insha Allah har'aan tana haasawa gabaabaa waa'ee maalii irratti mari'anna. Miidhaan yookaan zulmiin maal akka taate insha Allah ustaaza keenya Salahaddin Ayyuubi wajjin mari'anna. Insha Allah ustaaza keenya Salahaddin, mee miidhaan kun rakkina akka amantaatti hoo maal qabdi, yookaan akka gartee miidhaan kun namarratti miidhaa namarratti maal fiddi, zulmii wanni jedhamu maal fiddi, rakkinni isiidha maal? بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Gaafii bareedu، alhamdulillah. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala jalqabumaahu zulmii tana ifirratti haraam godheetiti jidduu gabrootaatti wal hin zallaminaa jedhe. Ani gabroottan kiyya zallamuu irratti ifirratti kaaniini haraam godhee, gabroota zallamuu jidduu teessan walaa tazaalamuu, waliin zallaminaa jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala jidduu teessanitti jechuudha. Idan kanaafuu miidhaan wal zallamuun Rabbiin ofirrattu haraam godheeti eegasii gabroota isaa irratti haraam godhee jechuudha. Kanaafuu wal zallamuun haraamii jechuudha. Ustaaza keenya, namoonni baay'een zulmii hoggaa jedhan waluma dhahuu, gartee wahuma horii namaa walirraa fuudhuu faa se'an. Wal hamachuun faan ooyee zulmii irraa hama, kijjiba walirra kaa'uun waan akkasii kun faan zulmii irraa ilaalama. Naam, gaaffii bareeda kunillee. Jalqaba wannummaan zulmii taate kunu waanuma abbaan hin jaalanne jechuudha. Abbaan waan takka hoggoo isa bira gootu, wanni abbaan hin jaalanneehu waan arraba haa ta'u, gochaan jechaan haa ta'u, waanuma hogguu abbaan si bira hin jirre godhuun isarratti takka ati jibbitu takka godhuu hin dandeenye sanuu wannummaan sanuu zulmi. Arraba nama hamachuu. Nama tokko fuuldura isaa dhaabbattee faarsuu ni dandeessa. Walaakin fuuldura isaa dhaabbattee arrabsuu fi abaluuf akkanaa jechuu hin dandeessu jechuudha. Sababa wanni san hin dandeenyeef, sababa Rabbiin jibbeef, waan isin zulmii taateefuu isa bira dhaabbattee hin dandeessu jechuudha. Wannummaan gabrootan kana hojii ikhlaasaa keessaa baasuu waa wal zallamuudha. Wal duuba wal hamachuudha. Izan dhuga gabroota jidduu fi gabroota Rabbii kana jidduu rakkoon numa jirti. Rakkoon jirtu ta'a akka yoo walitti dhufanii mashuuraa waa hunda hiikan, wanni hundi ni hiikan. Lakkuma namni wal duuba taa'ee wal hamatu, lakkuma namni wal duuba taa'ee wal histii walii yaaduuni hojiin ikhlaasa dhabaa deemti. Hojiin ikhlaasa qabu miidhaan baatu jechuudha. Kanaafuu wal zallamuun gartee hamas ta'u, hamatus ta'uu, wal hamatus ta'uu, wal arrabsus ta'uu, kijiba walirra kaayus ta'uu, kun hundinuu zulmii keessa lakkaa'amaa jechuudha. Insha Allah hordoftoota keenya, zulmiin akkana fakkaata. Wal zallamuun waan horii walirraa fuudhuu qofaa miti. Akkasuma wal dhahuu, wal basheessuu qofaa miti. Wal hamatuun, kijiba walirra kaayuun, wal duuba gartee maqaa wal balleessuun, maqaa wal xureessuun hamarraa jechuudha. Insha Allahu ta'ala waan nu hordoftaniif galatoomaa isiniin jenna. Assalaamu alaikum.